Ashamaa harka fuunee kabajamtoonni fi hordoftoonni maamila keenya taatan hundi keessaniyyuu jirra jirtu isiniin jechuu jaalanna. Nagaa jirtu nu nagaa keenya jirraa galata waaqayyo. Akkasumas jidduudhaan isinirraa badeen ture. Dhiifama isiniin jecha akkasumas nagaa jirtu ani nagaa kooti galata waaqayyo isiniin jedha. Akkasumas baga nagaa fayyaa taatanii baga jiraatanii baga sa'aatii kana eeddanii isiniin jedha. Jidduudhaan dhugaa baay'ee tokkoon babbadaa jira jechuudha. Nattuma toluu dideeti akka keessas ayyaananis ol qabatee kanuma kanaan badaa ture jechuudha. Dhiifama naaf godhaayii isiniin jedha. Akkasumas immoo ammaafis viidiyoo qabadhee viidiyoo biraatillee miti garuu qabadhee kanan dhiyaadhe akkanumatti viidiyoo xiqqoo wayitan qabadhee isiniif dhiyaadhe isiniin jechuu jaaladhaa. Innis immoo maalidhaa jechuun keessanii hin hafu. Viidiyoo nama hojjechaa turellee kunoo ogummaa harkaa hojjechaa tureeyyuudha. Isuma sananii annoo jedha jedhee tananii viidiyoowwan kana hojjechaa ture jechuudha. Viidiyoo biraallee hin jira isallee isiniifan gadi lakkisa viidiyoo san jechuudha. Daantelii kan annu biffee jechuudha. Kan biffee kan soofaa fi hojjechaa ture jechuudha. Daantelichi immoo kunooti viidiyoo kaan irratti dammoo daantelii kana hojjedhe kan masoobii daabboo kan qoomee ture. Isa san immoo isa sanis isiniifan galakkisa xiqqoo ishii bilbila kiyyatu na didee balaa yuutuubitti bilbila kiyya irratti na didee jechuudha. Sababni sanitti asin amma gadi lakkisne ture jechuudha. Haala kanaan kunoo viidiyoo hojjechaatu jira isiniin jechuu jaaladhaa. Duubatti xiqqoo ishii garagalchee tanaan isinitti agarsiisa. Kirriin tokko kirrii adii fi kanaan hojjechaa jira jechuudha. Halluu kanaan hojjechaa jira jechuudha. Kanneen lamaaniin akkasumas immoo warri hojjechuu barbaadaniif yoo jiraattan isiniif hojjennaa isiniin jechuu barbaanna. Haala kanaanis hojjedhee tanan ture kidaanidha jechuudha. Kidaanitti shaffanuudha haala kanaan hojjedhee tanan ture jechuudha. Akkanattis immoo biffee fi annoo minaaminaa hin ta'a garuu irra caalaa wantoota xiqqoo irra buusuudhaaf bareeda jechuudha. Kirriin kun immoo kan ittiin dhaamu kanaa fi kanaan dhaama jechuudha. Kirrii kana lamaaniin akkasii isiniin jechuu barbaada. Kan ammoo akkamitti irra godhatu jechuun keessanii nafu inni silaa kunuu zaragga'amaa fakkaata akkamitti jechuun keessanii nafu haala kanaan irra godhama jechuudha. Fakkeenyaaf biffee keessattis haala kanaan irra buusta jechuudha. Kanatti shaffanta biffee keessatti yoo kennu jette haaluma kanaan kun gadi rarra'ee hafa jechuudha. Kuniif kun immoo cinaa lamaan haala kanaan fakkeenyaaf gubbaarra lama kan godhamu ta'e kuni lamaan akkanatti walitti wannoo ta'eetoo hafa jechuudha. Haala kanaan hojjetamaa isiniin jechuu barbaada. Kan biffeen immoo guddaa ta'ee daantelii sadii ol cinaattis qabu ta'e akkasumatti daantelii sadeen immoo ol cinaa ta'a jechuudha. Haala kanaan hojjetamaa isiniin jechuu barbaada. Akkasumas immoo yoo fedha hojjechiifachuus yoo qabaattan isiniif hojjechuu hin dandeenyaa isiniin jedha. Isiniin jechuu jaaladha. Kun haala kanaan bifama garuu duubatti zoorsine jechuudha daantelicha. Haala kanaan kun akkanatti kun sadeen haala kanaan akkanatti keessa godhama jechuudha. Biffee keessattis ta'u daantelii annoo irratti illee yoo ta'e soofa irratti illee yoo ta'e haaluma kanaan kun sadeen ol cinaa ta'a jechuudha. Akkanatti hojjetama isiniin jechuu barbaada. Akkasii kana fakkaataa isiniin jedha. Warroonni mana keenya haarawaa taatan laayikii, sheerii, koomentii gochuu hin dagatinaa. Viidiyoo kana immoo hiriyoota keessan biraan gahaayii yoo fedha hojjechiifachuu qabaattan immoo isiniif hojjennaa isiniin jechuu barbaada. Maamiltoota koo akkasumas nagaarra nuuf turaayii
akka amma nan hojjedha akka duraatti illee miti garuu nan hojjedha jedhee abdiin qaba. Obboleettiin koo tokkollee yeroo tokko naaf hojjedhu naan jettee turte rakkoo hin qabu amma na dubbisi gara iimootiin siifan hojjedhaa siin jechuu barbaada jidduudha nattuma toluu didee kanan badee. Nagaarra nuuf turaayii isiniin jechuu jaalanna haga viidiyoo biraatti nutti deebinutti turtii gaarii.